Ashama arkafune da ototo hordoto da redi adam tu akam nagagesani nagenyu ko bakajir tanti sin hada kabujacha arra drama namuni yokanimo qabri motuma biyegesa wjete to korra haso deba drama himmil kofne yokanimo tu duru yu ya drama motuma akamil kofne beitani jara kenya we wani ni singa fadu kesa tokko anafsi oromo ke samotu oromo kuta fede tu hato Aman Oromo kesa amanta heddu tijira amanta waqefata tijira ortodoksi tijira protestanti tijira muslima tijira heddu tijira Oromon hanga qabsaay kesatti takka amantin wolqodu miti waay amanti wolgafaten beku motummanarra qabsonisa daqe jennan ummata kana akkata itti wolitti buusu gosan Gosa waliti busu dadabe ganda waliti busu dadabe duramale ala ture wallagaf jimma waliti busu wallagaf shawa waliti busu arsi follag waliti busu arargefi wala kasio waliti busu fiale ture oromon dide tokkotae kuta wolqodu dide jechudo kuta shawa anjenne kuta wallaganjenne kuta arsi anjenne arargenjenne olinkonde oromumma ofitit amane hindedabe waliti qodu waliti busu dadabe akarsi jimma wollod akashawa fi ararge wollod waliti busu fiale ture wollalu dide oromon male tokko ante oromo di nisa tokko ante bamantin karagar hato imale woliti buudide gafa ko milkao vidido amma malik ditare amantin ditare oromo amanti ba e kawajenne amma gara arsi fi shawa gara ge satte onto adem sibama hiru tujira oromo amanti wonyachi su fagarte oromo ko sa kuta oromo ge sa naftanya na kajurtun beitrun dige sanu naftanya ni moya amanti kristana vi wonto amanti bira hordovani amma naftanya ummani oromo magala kesa ari ajirusan akawan oromo kristana taet garte malai sangoden afan oromo ka dubbatun be kayenya ko tuanya dio yani wanya tumbe ne naftanya adi gondari ragoje mirachi gare oromo do firra buqise jenan oromo shawa firra harinan oromo arsi ararge undo firra harinanin akawan Oromon kuta tokko oromo bira ari ajiru amanti so bane garte kristana islamo wollo lejerani filmi himilko nagarte wada kazi hazani documentary television retto jetariye chu war afar oromo be na bana marifatim ya jera kenno oromo oso hanga be danama amanti islama yote ka kristana yo warane oromo kristana warane gumana raba satamale abadan oromo amanti wolillo kristana islama dayerani wanna kana oromo kasat hinumamus hiyademus kun drama biltsigina yalte dadabde amma bakenya godin arsi kesa oromo tulama fi arsi tujirata oromo shawa fi arsi tujirata wajin jalal lisani jalal addati mal jere sinima gafa ayyani islama jiru hola mata ofin qalatani wor kristana islama wolintani ayyana dabarfatan gafa ayyani kristana jiru yokan ayyani addada ko protestanti te ayyani waqefata te kafede wajirate hola mata ofi qabatani mana isaniti tikalani ayyana sangammachu wajinyatani de barsani jechuda fodo fi ka islama ko batti qalate ka kristana qalate ko batti qalate wolirra jechuda garte hola kristana islam qalate hola islama kristani qalate akazetti ayyana gari adems zanje chuda ummani oromo amanti ratti jalala hangana gau qabaje chuda amanti wolif kabajan lan jalala woli kabaja woli bira dabrani amanti woli wolif kabajani wajinyatani wajinjiratan amata dera je chuda jarrota kesa hanga jarra amata dibato ko fishantama o kan jarrata ko falaka oromo kan jirata ture guya tokko oso amanti woli timbuin yero heddu shirata tudaf masgira gubuturan akka kristani gube jedanif oromo islam oromo kristana le buzu oso kristani gumne masgira guban oso islam ni tabatan gumne o kambe te kristani gumne gubane muslima akana gore e woliti buzu tur harami motumman duranitu oromo dagawri dewana kana gafa masgini digamu gafa masgini shira motumma biwa waitin digamu oromo kristana tumuko gure islam ojin tokkumma abjecha jahalal oromo malit qaban abjecha wole bijaruti turan gaba be ta kristani digame islam ni muka kennefi woli nijaru turan tokkumma bijalal woli njirachu jedani amantan garagara taus woli kabajani kabaja dan jira tani jachuda
mootummaan kana waanuma salphaa godhee Oromoo kiristaanaaf Oromoo Islaamaa walitti buusuuf shira dookumentarii akkanatti amantiidhaaf jecha ajjeefamee kirrii isaatiif ajjeefamee quraana isaatiif ajjeefamee jedhanii holola oofan jechuudha. Holola oofan. Kana uummanni Oromoon dhagahu yaa mootummaa fiilmii biraa baafadhu. Oromoon amantii fi kutaan abadan addan bahu. Odoo wanti fedhe galee maaliif dhiigatu tokko obboleeyyan lamaan. Obboleeyyan lamaantu amantii garaagaraa qabu. Amantii garaagaraatti fayyadamu. Amantiin kan dhuunfaa waan ta'eef. Osoo hanga feete ija kana na balleessanii ija kana na dhiisuu jechuudha. Oromoo Islaamaa fi kiristaanaan ija kanaaf ija kana akkamitti adda fageessitame? Mee amma ija kana akkatti adda dhiibii fakkaata? Hin fakkaatu. Asuma ta'a. Balleessitu balleessita malee asiin socho'u. Yoo balleessite silaa badan sirri. Oromoo yoo balleessite hin badan. Ijji durama waan si balleessu Oromoon bada jechuu. Garuu adda siisaa bakka kanaatti qoosi sii fadhaa jedhee jatana lamaan naan siqu. Oromoon Islaamaa fi kiristaanaa fi Oromoon amantii biraa agana addan siqu jechuudha. Fakkeenya fudhadha yaa uummata. Amma irreecha yeroo irreessi irreeffamu. Irreessi amantaadha. Amantaa waaqeffataati. Oromoon kiristaana islaaman jedha. Kiristaanni fi islaamni maalaqa. Waaqeffataa waan ta'aniif waaqeffataa miti. Oromummaa isaanii jabeessuuf Oromoon waan tokko ta'eef guutee dachii guutee amantii tokko malee hunduu kaati kuunachi salaataa kuunachitti qaddasaa Oromoon tokko jechuudha gaafa kana. Duuba mootummaan har'a uummata fixaa jiru kuni akkamiin Oromoo adda baasuuf deemare? Amantii fakkeessuun hin ta'a. Naafxanyaan tokko achi keessaa ari'ameef kiristaana ari'ame jechuu hin danda'ama. Naafxanyaan tokko achi keessaa ari'ameef islaama ari'ame jechuu hin danda'ama. Soba guddaadha kun yaaki waan hin fakkaannedha. Abaddan. Anaan fakkeenyaaf akka dhuunfaa kiyyaatti dhugaa rabbiitin isin hima. Naafxanyaafis Oromoofis waliin guddadhe. Naafxanyaa fi Oromoo kiristaana illee waliin guddadhe. Keessatti dhaladhee keessa guddadhee mana tokko nyaannee mana tokko duwina. Aslan dhaloonni kiyya akkasi. Ani amma naafxanyaan hojii nyaadhee hojii dhugeessu yoo kan magaalaa keenya keessaa ari'amu taate. An Oromoo kiristaana kan hojii nyaadhee hojii dhugeessan inni amantii keeti. Amantii keetu dhiibame jechuu ni qaba. Hin danda'amu. Oromummaa fi lammannoon waan bira. Oromummaa fi naafxanyummaa waan bira. Amantii waan bira. Oromoon amantii walitti bu'u kuni kijiba guddaadha. Abadan hin ta'ulle. Biyya alaatti tulaan. Islaama kiristaana waliin jechaa jirra. Maqaan keenya hunduu wal fakkaata. Maali? Oromoodha waan ta'aniif egaa. Boonaa boontuu. Amma boonaan islaama illee jira. Boonaan kiristaana illee jira. Oromoodha waan ta'eef. Siigala Oromoodha waan ta'eef Oromummaa walitti qaba. Namni takka ati kiristaana jedhee si miidhan jiru takka ati islaama jedhee wal miidhan jiru Oromoon. Diinatu iddoo seenee geemii taphatee akka wal miidhaniif taasisa. Milkaa ofii dideka. Amma laal torbanoota dabre keessa shaashamannetti shira akkanaa tokko kaasanii beeytanii. Shira akka amma jennuu kana kaasanii milkaa ofii dide. Garana jedhanii kiristaanummaan nu ari'anii bara afaan Oromoon beekan. Naafxanyoota bar naafxanyoota warra goondartu Oromoo kiristaanaa fi Oromoo islaamaa walitti buusuudhaaf akkaan nu godhanii akkaan nu godha. Mee amma fakkeenya yaa jara kenna. Samoodha Haacaaluu Hundeessaa du'e san sababa saniitii wal qabatee kiristaana nu ari'anii hiriira miira keessa galanii jette namitti wayii. Haacaaluu Hundeessaa islaama. Oromoon aara isaatiif akkas godhee waan sanaa jennu. Haacaaluu Hundeessaa islaama. Miti Oromoodha. Oromoo waan ta'eef naafxanyaa ajjeese. Naafxanyaa magaalaa keessaa baafatan. Baa jedhanii naafxanyootan. Maaliif naafxanyatu ajjeese waan ta'eef. Yoo akkas taate bar yoo kan amantii ta'u taate Haacaaluun kiristaana waan ta'eef hin ba'an jechuudha. Hiriiruma sanuu maaliif baarree? Akka bilchiginnaa yookaan immoo mootummaan jedhutti isin himuuf bar. Akka waan Haacaaluun islaama ta'e islaamni qofti hiriira ba'ee fi warra kiristaanaa manatti tumee fakkeessanii bar mee jiran akkamiin fakkaata? Haacaaluun kiristaana warri isaan irratti holola oofan immoo islaama sobanii walitti buusuudha. Ammee akkamiin fakkaata? Waan hin fakkaanne jechuudha. Kuni waanuma hin jirre fiilmii shira naafxanyaa mootummaan dhugoomsuuf amantiin nu hiikanii kirriin akkas nu godhanii kijibaa jechuudha. Abadan Oromoon islaamaa fi kiristaana ija badaadha waliin laalu. Dogongoreetu waliin laalu. Naafxanyama sanuu amantii isaatiif miti ka ari'ame. Naafxanyichi warri naafxanyaa amantii isaatiif miti. Amantiin naafxanyaan islaamas ni jira. Naafxanyaa diina Oromoo waan ta'eef qofa ari'atame.
diina oromoof oromiyaa qofa waan ta'eef ari'atame. Hin jiru wanni biraa. Fakkeenya arsii keessatti gaafa milinik oromoo tuulamaa buqqisu isin kiristaanaa hin jenneen isin oromoo dhakoottaa mana keenna galaa mataa keenna irra taa'aa lafa qubadhaa lafti keessanii garri nurraa deemtan hin jiru. Baqattummaa yookaan qubannaa wayiitu hin jiru dacheen keessanii furadhaa ciradhaa nyaadhaa jiraadhaa jedhanii akkasii jiraataa jirra. Arsii tuulamaa keessaa amma tuulamni arsii keessa baay'eedha warri shawaa jechuudha. Arsii keessa baay'eedha abbaa lafaati abbaa biyyaatti maaliif lafti keessaati arsii shawaa wanni jedhame maqaadha malee hiddi isaanii tokko lafti isaanii tokko kan arsii kan shawaati kan shawaa kan wallaggaatu hunduu amma fakkeenyafan arsii yoo ta'e an deemee wallaggan keessoo qubadhaname na dhorgu hin jiru dacheen sun tiyya waan taateef an oromoodha waan ta'eef wallaggaa tila qarsii dhuftee lafti asii hin qabdu naan hin jedhan maaliif hin jenne walitti qabna tokkoma yaada akkuma naannootitti qabsoodhaaf maqaan moggaa moggaa nuu ba'e malee oromoon hiddis tokko laftis tokko wanni hundi isaa tokko hin danda'amu adda ari'uun adda qooduun kuni abjuudha waan hin yaaddamneedha gartee naafxanyaan ammallee borillee hin ari'amti kutaa hunda keessaa ari'amaa jirti wallagga keessa hin jirtu asla wallagga keessa hin jiru shawaa keessa fi arsii keessa naannoo akka harargee gara biraatiin ari'amaa jira gara jimmaa kana fa'a argitaniini kuni amantii waliif fakkaatu jechuudha kanaaf bilchiginnaan. Filmiin isin hojjetan yookaan dookumentarii isin hojjetan gisee hundaa kan sobaatii fi kan fudhatama hin qabne waan ta'eef kan biraa laalladha. Filmii biraa laalladha hojjedha filmii isin baasu kun isin hin baasu. Abadan wanna hunda keessa wanni isin hin baafne isin himu oromoo kutaa walit buusu oromoo amantii walit buusu kun lamaan abadan hin danda'amu. Ilaa abad oromoo amantaa fi kutaa walitti buusuun qiyyaamaan ta'u waan hin taane fiitu jira. Gara walirraa deemnetu hin jirre hidda keenyatu tokko gara itti walirraa dheessinu hin qabu. Osoo waan biraa ta'e takka takkarra garuu abaddan hin jiru waan kanarratti walitti bu'uun hiddi kenna tokko an obboleessa kiyyaan akkamitti walitti bu'u akkamitti adda cita ija bitaaf ija mirgaa kan akka reefi isiniin jeessan adda dhiibuun hin danda'amu. Sinigala kana waan ta'eef dubbiin bilchiginnaa akkasii kufaatti argatee oromoon biyya ormaa jirtan wal jajjabeessaa daran warri biyya keessa jirtanis kan hordofaa jirtan oromoo kiristaanaa oromoon islaama akkuma durii. Oromoon hundi isaatu amantii hundaatu walirraa qaladhaa walirraa nyaadhaa hojii dhugaa mana tokko keessa jiraadhaa akkasumas akkuma dur jiraatan sanitti isiniin jedhaa ammallee diinni keenya iddoo keenya abadan hin seenuu galatooma.